Assalaamu alaikum hordoftoota akkam nagaa qabdanii fayyaadha dansaadha jirtanii alhamdulillah as geenye galata rabbii. Egaa dubbiin gartee dhiyoo tana guyyaa 2 gartee niin badee guyyaa lamaan kana waan hin badeef hedduutu kana barbaadu jiranii gartee waraana barbaadu jiranii kanaafin dheessee bakka biratti dhokadhee taa'u jira. Kanaafin irras ba'e warri na barbaadu jirus gartee Feeruzaa fa'aadha. Sanii waraanaan na barbaadu jirti jechuudha. Waraana mootummaa biyya Yemen fudhatteeti. Sanii jechaan ga'anis gartee lubbuu tiyyaaf dheessee baafadhee kanaafin dhokadhee jira jechuudha. Akkamii kanaafuu an gaa waan na barbaaddaniif takka illee hin jiru waan inni godhees takka illee hin qabu an gartee mucaa hin fuusifnee anaa miti ka wali fide kanaaf kana barbaadu an na barbaadu takka illee hin dandeessaniin isiniin ja'a hordoftoota keenya hedduu takkaan gartee rakkadhee hedduu takka gartee hokkeerra na dhaabbatanii jiranii. Isinillee akka quba qabaattanii maaliif namni tokko gartee abbaa badii dhiisee ka badiin hojjetiin hin barbaadu jechuudha. An badiin an hojjedhe tami maali jettaniiti yaaddanii maaliif akkam na barbaaddanii naan galle. Dhugaadha saahiba saahibummaa arafeen ammoo agartee an saahiba je'ee isa san hin deeggarre yaada isaa hin deeggarre jechuudha. Maaliif hin deeggarinii dhugaa miti yaadni isaa sirrii miti isaatu cubbuu jira jeetiin dubbachuu illee ture. Ammoo an na barbaaduu gartee kana keessatti na barbaaddanii gartee an waraanaan qabsiifnee isa cafeessifnaa jettanii gartee an ilaa sadarkaa manatti dhufuun kun sirrii miti gartee an akka fedhe ilaalu dhugaadha. Gartee isinis Oromoo anis Oromoodha. Maaliif akkasii gaa ni jeefnaa gartee wal quba qabanii ni beekaa manaas ni beekaa jechuun dhaga'ee namarraayis oduu na barbaacha deemanii namni nama dhufanii oduu na gaafatanii namni natti hime dhufee fiigaati. Ammoo ani diina yoo isiniif fakkaadhellee gartee diinaa miti. Ka waan tokko raawwate ka hojii takka raawwate ka biraati. Kan kanafuu ka fuudhe arafeedha. An ammoo deemeeti irra fuudhi je'ee gartee hin qajeelchine jechu. Kanaafuu waan irraa na barbaaddanii gartee miidhaa kiyya jaalattaniif hin jiru. Kanaatu hordoftoota kiyya kanaa na dhokeessee kanaafin badee guyyaa 2 jechuu kiyya isinitti himachuu kiyya isinilleen na quba qabaadhaa jechuu kiyya. Ammoo ani durumaa'uu nama tokko ka gartee yookiin gartee aarafuma sanuu waan cibbuu kana gartee fuudha isaa akka quban qabne an quban qabu waan ta'eef isaan quban maaliif fuudha isaatis hin beeku qubaan hin siis hin qabu jechuudha. Ammoo guyyaa keessaa natti hime guyyaa keessaa hin bare. Ammoo kanaaf waan tokko godheef tokkoon ajjeefnaan kuni waan hin taane jechuudha. An lubbuu rabbiitu gartee baasa malee ilmi namaa hin baasu. Namaa si sodaadhu garuu ofirraa hin eega garuu eega garteen dhagee namaa si barbaada jedhanii dhagee ofirraa eeguun dirqama kiyya. Dursitaniituma baga gartee namallee gaggaafachuun keessan baga bareedaa ta'e. Maaliif ani hedduu takka gartee hedduu takka miidhaa abbaa fedheetillee hin fedhu kanamallee hin fedhu nama na miidhullee hin fedhu. Ammoo isin kan silaa barbaaduu qabdan ni ture. Ani immoo an waanin as keessa barbaadamuuf takka illee hin jiru jechuun waa takka illee irraan beeku waan ta'eef namni kun nama walii galee waliin bultii ijaaree namaa tokkoon mari'annee jaartii isaa quban qabdu ani isaanii quba qabaadhaa jechuudha. Namni kun namuu hojiif fiiggata. Kaan anis hojiin achi fiigaa isinis achi fiigdi isaan innis achi fiigaa jechuudha. Wal quban qabu. Ammoo kanaaf gartee ati sii quba qabaa dirqama ati ni tumamtaa yookiin gartee ni si hiinaani kun waan hin taane ta'ullee hin qabu ta'ullee hin jiraatu an ammoo yoon xiqqollee qeensi narraa cabe isaantu akka hubattan guutuun keessan kanumaan isinii dhaaman maaliif waanni tokko nama tokko gartee ani akkuma ilma namatti mirgaan qabaa. Mirga namaa isin tuqu mirga kiyya gartuu yoo tuqanin mirga kiyya san nin eeggadhaa jechuudha. Hanga tokko gartee nama ilma namaa kanaas gartee dhugaadha waraanallee fittu waraanallee deemattu akka feete yoo jettees yoon haqa malee deemu jiraadhe gartee haqa malee deemee ni miidhama. Isis urjii sittiin hime itti himeetiin jiraan. Ati sadarkaa gartee jaarsa namaa maalirra isirra dhaabbattee jaarsa namaa jaartee gaafa gartee si buusan itti himne jeetillee gaafadhee. Akkas jette jechuun isiin akkuma gaafa viidiyoo armaan duraa ilaaltanii ni jaalatti isiinis. Maaliif nama tokko gartee bultii namaa takka gartee anaa sii beekaa. Teessan hundanaa si beeka jechuun hin danda'amu jechuudha. Waan hin danda'amnes waan ta'uufillee hin teenye. Kanaaf ammoo ani akka nam tokkotti nin gorsa, abbaa fedhee yoo taanaan xiqqaa ta'a guddaa ta'a nin gorsa. Akkasii nama wal jaalatu yoo ta'e, yoo gartee dhugaadha taan dura fuudhee Arafeen Feeruza dura fuudhee jechuudha. Tana duubarra fuudhee jechuudha Urjii. Ammoo iccitii dhokoysuudhaan hamma iccitiin jalaa baate malee, quba qabaadhee yookiin wajjin dalagee waan kana osoo hin taane, hedduu takka gartee hedduu waan nama dhibaatii, hedduu takka illee waan nama ajaa'ibsiisaati. Kaniin beeku nama tokko gartee akkuma namattuu habaa gartee yoo waa balleessu ta'e, yoon badii saniif gartee waa balleesse, badii firra beekeetiin waan akkasiitiin dalagee jeetiin firra beekee namallee firraa eegaa jechuudha. Ani na barbaaduudhaaf na qabuudhaaf maaliin qaba, mee maal qaba jettaniiti, maal yaaddaniiti, yaadni keessan kun maali? Feeruzaa tana biraan baanee jechuudha. Ee, waan jettaa deebii micoo yoo hinaaffaa qabaatte Urjii qabadhu. Anaan waan jettu takka illee hin qabdu jechuudha. Ee, ani yookiin gorsa Arafeen taane yookaan gartee kana godhi san godhi jee gartee an itti himeen turre, ammoo si qabnee gartee isa hiinaa isa gartee saahibaa nu dhooysee jechi jeeqa jechi jettanii gartee magaalaa keessa deemtanii ololtaniis, odoo isin na biran geenye gartee nama waasii kanu hin gartuu jan, nama waasii immoo guutuudha akka bishaaniiti. Yoo asiin nama deemtanii isin nama gaafattan, hawaa dhufee si himu baay'atee jira dhalaa dhiira jidduu. Garuu ammoo haa akkas egaa hordoftoota keenya kiyya, kanaatu waan akkanaatu jira, akka quba qabaatan isinilleen. Ani biyya ambaatiin jira. Biyya ambaa keessatti gartee hidhaa biyya ambaatiin wal jaalachuun odoon balleessee badii qabaadhe illee gartee nallee qabatanii rakkoon qabu. Badii tokko balleesseef gartee siituu gartee kana hunda wajji jira jettee kana yaaduun waanis hin danda'amne. Na barbaaddus ani dalagaa fedhani dalagaa isin dhiiseetiin jira. Akkaan gartee hin dalagannes akka barbaaddan na fakkaata. An dhiisa dalagaa, maaliif nama na barbaadu gartee deemee dalagachuun waan hin danda'amne waan ta'eef. Kanaaf guyyaa lamaan kanallee isinirraa kanin isinirraa badeef kanaaf, akkana qabaattanii maali du'aa naa godhaa. Maaliif saahiba tokko tokko Rabbi sirraa haa qabu jaa, namni saahibonni tokko tokko gartee sumaa'uu gartee rakkoo addaa keessa gartee si bu'u. Akkuma duruu jee beektee Arafeen rakkoo tana keessa ati akka gartee si buusu nin beeka jee, dhugumaan dira kanallee gartee na buufti jeellee yaadne, adaan namni hinaafi gartee haa adda nama addaan laalatu mucoon akkuma gartee hojii teenyee mari'anne mamasitti illee mari'anne sanitti aara saniin kaatee waan gartee namni gaa'inaaf waan fedhe balleessa, waa hedduu keessa fiiguu jirti. Kunis gartee haa ta'u, an ammoo ofirraa eeguun narra jiraata. Akka feetanillee jettee haqaan nama baasaa, yoon haqatti dabee, yoon gartee haqa san si dabee jiraadhee gaa gartee Rabbiin nu arga. An ammoo akkaan gartee dabaa isinitti hin deebin ifaa ifatti nin beeka waan ta'eef dhibbumaa dhibbatti. Kanaafuu yaaduu tokko illee gartee anaaf na rakkisuudhaaf yaadinaa. Bikka na barbaaddan anumaan qabu, dalagaa teessan barbaaddadhaa jechuu kiyya. Silaa barbaadatte yaaboo Feeruzaa teenya faa jechuun fedheeti. Maaliif ani dhugaadhaa guyyaa silaa si dhukkubee gartee numaaf miidiyaa wajji numaaf miidiyaa biratti gartee obboleessa kee aanee gartee qaama dhageessee koftisan gartee viidiyoo illee hedduu tokko garaan dhaabate, silaa akka kiyyaatiin dhufee ilaaluu fedha. Nama namaan si barbaadu, waraanaan si barbaadu akkam jetteetii gartee hangaan durallee gartee dhadheessee gartee mee dhaabbadhu, mee ararraas bultii keessa namni kun ni araaramaa jee najjabeessinaan hin badee jechuudha. Maal dhaquu laaluu dhiisiti, ta biraa keessaan manguddoollee ergadheetiin diddee jechuudha. Ta'uu hin qabu jechuudha. Kun aaraa, namni ni aaraa, aara ni buufata. Dubbii takka takka lama sadii jettee waan natti himattuu qabaattee kana nama bulti malee, yoo kaan dhaguu badde ha dhageessu fiduu si gartee yaammachuun akka namni baruu dubbii tana fiduun dirqama kiyyaa. Maaliif? Nagaan barbaada waan ta'eef, nageenyi kiyya boruu hin fedhu. Yoomillee har'aas boruus nageenya kiyya boruu hin fedhu. Maaliif? Nama naga qabuu deemee dalagataa, nama naga qabuutu bobba'ee galaa jechuudha. Namni nama ofirraa eegee akka gartee baalatti beeka dalagaatti kana barbaada, waan dalagattu kallee hin qabu jechuudha. Kanaafuu ani rakkoo qabaattanii eenatti hima yookiin naa barreessa, rakkoo akkasii qabna jaa na barbaadu hin taane. Si galtee akkasiitii hordoftoota kiyya, manguddoon illee dhaqeetiin gartee sadarkaan qabutti deemuu deemu, manguddoo tokko illee itti argatan illee gartee ni diddee, nama dhageessu jira siif, nama isin dhageessu jira si geessina naan jedhanii, sani dhaqeetiin isa fuudhee itti geessee dura if dura ergee, yoo dhageessu taate dhageesse, dhagoo baannaan ammoo haa namni ilma namaa hin dhageenye rabbamoo dhagoo jechuudha. Kanaafuu waan deebinuun gaa wal gartee waan hin deebi'uuni walitti dhufnaa. Kanaafuu hedduu tokko gartee har'a maaliif namni yaada jiru yookiin namni yaaddawee jiru tokko, haalaan namni gartee jireenyi yookiin haalli isaa, nageenyi isaa busy ta'e tokko waan haasuu fi waan dhiisu illee hin beeku. Dhiifama sanaa taa'aati. Kanaan waan hin badeef kiyya isin ibsuu qofaaf nas ba'ee. Galatooma hordoftoota kiyyaati. Agartee viidiyoo sanallee warri isin bira dhuftee isheen akkanaa godhanii kana beektan, akkanaa beektan jechuma kana jechuuf fedheeti. Xiqqaa guddaa keessanillee hedduu isin jaaladha. Hedduu tokko illee naa galatoomaa. Warri commentii illee commentii na kanatanii gartee hedduu illee na jajjabeessanii jira. Hedduu tokko illee gartee ati irraa fagaadhu illee jettanii, sirri naan jettanii, irraa fagaachuun nama badaa irrumaa fagaatanii, hedduu tokko galatoomaadha. Naaf jiraadha, umriin illee naa turaadha. Maaliif? Dhalaa dhiirallee xiqqaa guddaan keessan martinuu, maaliif wooma namni namaan jiru naan jettanii. Kanaafuu hedduu tokko isin jaaladha, hedduu tokko gartee hedduu kana gammachiisanii. Kanaafuu insha Allahu ta'ala waan itti walitti hin deebinu gartee ittiin deebi'u gartee.